ufgayaada tanana raqatabi ummat oromo kana filmanti yalle ijetaka nalali jedani hangorra kayani achi gubbana matti gattufumiti abban fedelle achi gubba bahe abban fedelle kara fedena achi gubba tae wabo ummanni oromo walin jiranan keesan wanni waagudu dandani lenjir kumna abban fedettin kab si hime jiran itti tokkosu dandeenne siin jedhee jira jarjaraa fi hollannaarra kaayoon jara na dhawu harka keessa kiyya waan hin jirreef dhawuu dadhabe siin jedheera nama qalbii qabutu laga san arge laga sanii dheesse beeke wayta akkana isin hin jedhu ruuhii tana du'a jalaa dheesseeni bakkeen an geessu hin jiru eessatti illeen duutanaan jennaan anumarra dhufti wanni amma gaaf kaanani hin dheessee waboo isiniin jedheef bakkan taanetti akkan taane yoo katartu kataatu taate seenaa keetu si bada waa bu'aan qabu wanni ati gootellee wanni ati xaartellee mooyaan ati qabdullee wanni ati fiddellee homa takka faayidaa malee hafa waan kanaaf bakka seenaa qabnetti hinduunuun nu dheessise bakka seenaa qabdu san ammootu bareeddu ka osoo beela bu'elan gammadan saba ofiitiif bulan waan taateef ka osoo qorri jiru nama oo'u saba ofiitiif qabsaayan waan taateef ka osoo rakkoon jirtu hima kolfan saba ofiitiif qabsaayan waan taateef ganda sanii gandi saba keennaaf ilmaan oromoo ta'e ilma oromoo ta'e oromoo keessaa namni gabba'e kabajaa ganda san dhayxee argattu caalaa ganda san dhaabattee saba keetiif falmattee saba keetiif cinqamtee argattu caalaa biyya yoo bulchite kabajaan argattu biyyuma yoo bulchite namni akkuma gaafa lolaan siin jedhe lola inni nu ergatu yoo garii birrii irraa fudhatuu duuka deemna yoo garii jinnii fi yoo garii ammootuu giddaa jedhanii nu dhiisaan jedhani maaf nu oofanii yoo garii maalii fi akkuma isiniin jedhe san kanatu oofa malee keessa namaan jiru yaaqi kana narraa katabe kana waan taateef oromoo ilmaan teenna ilmaan oromiyaa yeroo ammaa kana keessa miidiyootaa fi jinnii ummanni qabu caalaa feesbuukni bakka tokko hambisaan jiru waliin nu gayaa jira waliinillee nu gayaa jira. Walillee nu gayaa jira dhaamsa dabarsinu kanan tuffatina laynii bilsiqinnaan isin geessitu laga seenaallee isinii qabuu miti laga loltaniillee waa itti buuftanii miti abiyyi lokoftoraan fakkeessaa yoo barbaade jaraa dabra biraan jirtu kun lokoftoraan irra chilite naannoo Tigraay taa'ee haasa'uu danda'a abiyyi yoo barbaade hagaasii ariineetuma fidnee dhufne jedhe hinkijiba anasii. Hinkijiba maa warroota nu ajajuuf warroota nu oofuuf warroota gara lolaa nu bobbaasu infoormishiin inni nu biraa kennu nu dhagayaan oollu infoormishiin akkam akka inni kennu achiin akkas goone nama du'ee ruuhiin keessaa dhadhawattu daqiiqaa lama moo sadii keessaa fuudha jedhanii ruuhii akkana warri ruuhii fuudhu keessaa ta'aa jirtu nama shantu dhaamee shananuu haakimii gara haakimii ergamanumaan ta'an je'anii akkasitti infoormishiin ni kennama jara si yaaduu miti yaaki jara dira bu'aa argattuu mi yaaki jara si fichisiisuun jara bu'aati bakka asiin jedhe wanni jarri asirraa argattu takkittii yoo jiraatte jaarsa itti fittee jaartii itti fittee. Hindhuman malee hin fixan malee hin fichisiisan malee ummanni kun jeegnaadha namarraa deebi'an jiranii walumaan haa galluu hima haa mari'annuu warri qawwee ol kaase kun gararee akkas akka jedhu barbaada gandi osomaa dheessu osomaa fichisiisu osomaa qatabsiisu itti achisi qajeelcha sanuu kasi duubaanillee. Lolli biraatu jiru bar nama ija afur qabutu
miliquu dandaa achittillee jaruma jaraayyuu nama ijaafur qabu. Maa jennaan ija lamaan duraa kanaa warra itti si ergan jalaan dheessa jennaan ka fagoo taa'ee si eegu jira keetummaallee ka itti achi si dhoogu ka duubaa kanas hin dhiifne. Isallee ija lamaan taa'aniin ofirraa laaltee qalbiin jalaa baqatta qalbiin baqattaa beektu qalbiin laalta. Karaa baqaatiif karaa dheefaa ijaan hin dheessan ijaan hin baqatan ifaa dubbiin kiyya kun. Bakka itti si qajeelchan ija lamaan duraa kanaa yoo laalte warra si qajeelchallee lamaan duubaatiin ofirraa laaltee karaa si baasu qalbiin baqatta qalbiin lafaa argaa bara qalbi dhagaa irraanillee si gora. Akkasii yoo fayyadamte jara kana harkaa baata. Tooftaalee akkasii fayyadamuudhaan uummata ijoollee diqqaa fi guddaa walitti qabee achitti haru kana yoo xiqqaate eegachi geettan bu'aan isin buuftanii deebitan bakka geettanitti dheefa keessa namni eegadheessite qawwee maa buufteen hin jiru qawweellee akkuma kiyya san gootanii buuftanii ani metanaan dura sadi buuse qawwee dhimma naa kennan gaaf maraachumaan deebite. Lola hama deemame jenneetuma bakka maal goonare dhugamallee ammootu dhimma sodaadhaa jiru. Waboo ima sodaadhaa dhugaa isiniin jedha isini himeera. Osoo bu'aa jara keessa jiruufi waan jarri qabsooyiteefiifi waan kaayoo jaraallee guutuun gannanseeniin dura achuma laalee jara sodaadhaa jiru. Ima sodaadha. Sii himee jira. Meeshaa jarri na qabduu miti. Ijji jarri na laaltuun waan keessaa utaaltee na dhooyitu na fakkaata. Sabaaf qabsooyiti kaayaakin. Uummata ofiitiif gabbaate ka. Uummata duubatti jiruu jarri hin barbaanne ka. An bilisiqinnaa duubatti haakii jiruu barbaada. Akka gaariif jiruu fedha. Bilisiqinnaa duubamoo jiruu fedha. Jiraachuu fedha. Bilisiqinnaa duubamoo jiraachuu fedha haakii. Garuu sabaan duubatti anamma Oromoo guutuuyyuu finnaa si naannoo amaaraatiin mana sii kenninaa jiraadhu yoo naan jedhan abadan natti hin tolu. Osoo namni na ajjeesin ofiiyyuu darajaa of ajjeesurra ofiin gaha jechuudha. Sabaan boodatti bakkeen nama mi'aawu hin jiru. Bakkeen namatti tolu hin jiru. Wanni waboon waan hojjetu guutuu keessatti liikardii galmeessuu itti danda'eef kanaaf yaaki. Wanni jara dhufe martinuu jaraa sa'aati. Jaraa waan barbaaddu. Jarri afoo dhaabatu malee dheefni ittiin dhufuuf. Ofirraa deebisuu malee tanaan dura ammoo si himee jira. Xiyyiitiin jarri tokkoftu ajaa'iba waan akkana zoortee kaameraadhaan si dhooytu si fakkaatti. Bakka jarri si dhooytu illee argitu. Amma ijoollee mee humni addaa dhiisii osoo guyyaa 25 illee taate gattaa ol ka'ii hoo akkana qabadhu akkana deebise asiin itti galfadhu asiin kaartaa keessaa baase asiin akka godhi yoo xiyyiitiin nyaatte akkana baase akkana godhi kanallee taatuun barsiisani. Ijoollee ammaa sii guuranii julmaan. Wayta duraa tokko waa itti himu ka duubaa hinuun argin. Wayta ammootu martuu arge jedhanii cinkaan itti dhufte bakkuma leenjisan sanittuu nudduudaniif akkasuma oofanii haxirii reeffi haxirii haa ta'uuf gara lolaa ergan ijoollee daa'ima. Ajjeesanii ol daraaddaramee haxirii haa taatuuf ijoolleen ree namni qalbii qabu ka namni mataa qabu. Daa'imman wali guuree bakka lolaa geessee ji'a takka waa itti mul'isee hiriiraan dhaabee salfiidhaan dhaabee wayita waa barsiisu ka warri garanaa yoo arge warri garanaa hinuun argin amma barattan jedhanii uffata itti godhanii uffata ammootu kama akka ijoollee qara waa baratteetii fi biyya eegaa turtee san itti godhanii akka waan uffanni sun loluu wayita gara lolaatti dhiyeessan wayita gara dinbaraatti siisan. Daa'imman kun maal taate? Daa'imman kun hin lolti. Jarri illee lolti jedhee yaadu warrummaan meeshaa itti kennee dhaqullee. Silaa jarri kun akkami erguu akka barbaadu beektaa? Namatu namaa amaneen deemnee fi malee meeshama malee itti achi deemaa jedhanii. Duduuteetuma haxirii haa itti taatuu fi malee tokkoftee ijoolleen daa'imman tun akka waan ariin hin beekani. Bilisiqinnaallee tolchitee beekti. Warri itti tokko sullee tokkicha taa'ee luka ofirra kaayatee bakka fedhe sadaan
sambata dau kana ceku kana nanti dabar su sandu idana dau sanggaran dau tete over rafit dai man ka uya ka ule tika batte mata isa duba kana duba la fakete la farash ko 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 tarbi harre fete of tamale inje tu jolle wey ta jalade situ dai makaw man beitu kawe masanu ceku reyo ka yatte guya la molte madesa ceku waran nabiyi hagana sadar kada waran nabiyi hagana cabata yoso namnu cabsi waran nabiyi jahe yoso edanin torbe sadete yoso jadanin hagana shanen shane yoso jadanin hagana wabo namni kudani waraan abiyyi kuma tokko kuma tokko meeshaa harkaa hiikkatuuf burjaajessuuf ari'uu waganat akkanat dandae yaaki akkanat dandae akkana argisiisaillee argisiisa haa argisiisu maa jennaan yeroo ammaa wanni martiifa ta'ee jira sa'aatii karaa osoo taate 1500 san nyaachaafillee duuka deemta amma yoo deemte ji'a takka eegaan jirtu 1500 sunillee sii bayaan jirtu asinjede humna adda asinjede ke rofi ke riti oromia ke sagurani garo lola ofa asinjede wani si barsisani lola si kajel chanta kanjuru si mafayale sakana garo wabo kajel chani asinjede shane yadani dike sani makajara gara jara si ergani asinjede namni namadi bayo jirate jar namni sagaltamii sagaltaa'ee nyaataa waraan abiyyi namni motokicha gudii jara godha iddaawanni wayyo taaziyaan himtu kaa jarri maal gootii himti hin himtu namaa ganaa waboon shaneen akkas nurraa gooteen himan jaran barbaachisu dhumiitiin jaran gaddisiisu nu jeegnaanoo qofa jetti yoo kun dhume kaanuma itti finna jetti osoma